Tokko irraa cufaan jiru duuba. Sheyxaanni jajjabaan sheyxanaa kaa nama baatii 11 guutuu jeeqaa ture karaa adda addaatiin ni hidhame baatii tana keessa duuba. Hidhaa baatii takkaa jechuu duuba. Idan maaltu hafe amma? Sumaa fi ibaadaa, sumaa fi quraana walitti hafe. Ka quraana irraa si dhoorku sun ni hidhame jechuu duuba. Sheyxaanni dalagaan qabu beeke baabaa ilma namaa malee duuba. Ati immoo dalagaa 100 qabda. Inni dalagaa takka hin qabu ilma namaa malee duuba. Akkamittiin nama kana dogoggorsa, akkamittiin jallisa, akkamittiin kararraa qaarsa, akkamittiin waan Rabbiin jibbu dalasiisa malee dalagaa biroo hin qabu beeke. Fallisaa garuma Rabbii dheeysuudha subhaanahu wa ta'ala. Fafirruu ila Allah, gama Allaha dheeysanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa jalaa akka nama baasu duuba. Idan baatiin tuni baatii ulfaattuu akkasii ta hulaaleen tun wayunaadii munaadin min qibalillaahi subhaanahu wa ta'aalaa lallaba tokkoo godhamaa jedhan. Hoggaa hulaan tun ta sharrii tun cufamtee ta khayrii banamtee lallabaa godhama jedhan nabiin nu hime salaas. Nuti hin dhageenyu, lallabni numa jirama. Wayunaadii munaadii yaa baaghiya alkhayri aqbil wa yaa baaghiya sharri aqsir. Yaa nama kheyrii barbaadu, fuula as deebi'i. Yeroon amma. Yeroon oomisha kheyrii amma. Fuula kankee, qaamaa qalbii tantee gama ibaadaadhaa, gama kheyrii oomishuudhaa deebisi. Wa yaa baaghiya sharri aqsir. Yaa nama hamtuu barbaadu, yaa nama badii barbaadu, gabaabbadhu, yeroo badiitiimi harka kee dachaasi. Badirraa gabaabbadhu ja'ameeti lallabni godhama. Walillaahi cutaqaa'u minan naari wadhaalika kulla leeyla. Halkan kanaa ta'uu guyyaa ta'uu warreen ibiddarraa walaboomu jira jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaba namni ta'u nama yakkamaa tokko kan mana hidhaa jiru duniyaa fi akhiraa wal fakkaattii beeki baabaa kiyya. Nama yakkaan mana hidhaa jiru kuni hoggaa sababaa adda addaatiin amata haarawa sababaa godhatuudhaan, maarroo maarroo sababaa godhatuudhaan nama mana walaba godhan hangam takka nama gammachiisa. Yakka san akka hin adabamne ibidda jahannamirraa nama ibiddi isaa raggaate ibiddarraa Rabbiin walaba godha lakkooysa kan qabne baatii tana guutuu kulla leeylaa jechuutu. Idan nama kana keessa yoo taane naaf yaadi yaa obboleessoo. Warra hidharraa walaboome, hidhaa ibiddarraa walaboome ta'uudhaaf tattaaffii godhuu hin qabnu. Tattaaffii tattaaffatuu qaba namni jechuudha. Akka man hurima khayrahaa faqad hurima, nama hoongawaa jechuun nama khayrii tana keessaa qooda dhabee jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isan shahbaatiin itti fuula deebine baatii diliin itti namarraa buutu. Man saama ramadaana iimaana wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni baatii ramadaanaa tana soomane jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iimaana qaba, yaqiina qalbii isarraa, tasdiiqan dirqama Rabbiiti, Rabbiin nurra kaayee wa ibaadaa Rabbiiti jechuu qalbirraa dhama qaba. Rabbii isaatiif qulqulleesse ammas wan lamaan kun soomana kan hoggaa soomanu fakkeessuuf osoo hin ta'in, abaluun soomane naan jedha jechuu osoo hin ta'in, ganda fakkaachuu osoo hin ta'in, bu'aa guddaa amma haasoyne kana haalli naannawaa si qabuu osoo hin ta'in. Gaafa naannawa nuti baadiyyaa jiraannu namoonni nu wajji jiraatu ka muslima hin tahin akka nu wajji soomanu ni beeytaate. Takkaa wayi garteete. Li'annahu namni oollaa san jiru nuti hundi waan muslima taaneef mana lama moo sadiitu nu keessa jira. Ijoolleen sun nu wajji soomantee galgala nu wajji nyaattee nu wajji hiraabbate duuba. Sawaban irka isaa duuba sun. Sawaabni ka Rabbiitii maa dhoorkitellee hin ji'ini nirkata ati ree. Namtichi kun amma niyyaa soomanaa waan kana Rabbiin fardii nutti godhee soomaneetiin Rabbi irraa akkana godha harkadha niyyaa jiru ni qaba? Hin qabu. Maaliif soomane? Gandi soomannaan rakkatee maal irraanis guyyaa kophaa nyaata, halkan wajji nyaannee guyyaa wajji dalaga. Jarri kun wajji nyaata, wajji dhuga, wajji hojjeta duuba. Keenya soomanni akkana ta'uu hin qabu duuba. Iimaanan wahtisaaban jechuu duuba. Dhugoomsuun kun jiraatu qaba. Rabbi laal ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaa ta dabarte Rabbi isaa araarama jedhan duuba. Idan bifa ruuhii qabdu tanaan jara keenya kan maqaama ligidaa kana osoo hin taane jirjiirama ruuhitiin ramadaanatti fuulachi deebi'uu nu barbaachisa duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala halkan tokko ka ibaadansaa baatii 1000 irraa caaltu halkan kana keessa godhe duuba. Namni dalagaa beeku, namni naggada beeku, namni waa tirfeessuu beeku tirfii ramadaana keessa jirtu numa beekaa beeku. Naggaadeen colleen tirfii ramadaana keessa jirtu ni beeyti duuba. Li'annahu tirfii duniyaa gubbaa jirtu beekaa duuba. Naggaadeen Rabbitti amante tirfii wallaaltu duuba. Isan naggaadee cimtuu aakhiraa fi duniyallee beeytu. Baatii keessa. Du'aayin namaa qeebalamtu baatii cimtuu akkanaa ture. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa umraan baatii tana keessa godhan hajjii qixxaatti jedhan duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam intala takka hajji irraa taafte argee, "Ati barannu wajjin hajjinee?" jeeni. "Ee, waa yaabbillee hin qabnu, takkittii jirtu abbaa baluutu yaabbatee hajjii godhe, an akkasittiin dhabee hafee," jette. Akki gootu, izaa jaa'a Ramadaanni hoggaa dhufe umraa godhii, فإن عمرة في رمضان تعدل حجة معي، umraan Ramadaana keessa hajjii na wajji godhanitti qixxaatti je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umraa godhi, yeroo takka takka niyyadhu duuba. Laffaata, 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 ni laffaata wallahi. Sanduuqa tokko ka umraadhaa manuma kan kee keessa tolfadhu, takkaa niyyuma teetiin hisaaba kan kee ka keessan irratti xoorataa murin. Ati silaa gandi sumarraa mura, ati murin xoorataa, ati xoorataa umraan godhi duuba. Ee miskiina, xorata dhaqqabdaaf hin dhaqqabduu Rabbiin si beeka. Rabbiin gaafa ati daa'imummaa si nyaachise si arrii baase si agamsaa? Si agamsaa jettaati. Gaafa ati daa'imaa, gaafa ati dardaraa ka dilooytu, ka guyyaa kanatti hoggu 100 Rabbi dilooytu, si nyaachisee si obaasee nagaan si oofe. Kanuma kanaafi si arriin dhooytee humna dhabee Rabbi si agamsaa? Xoorataan nama Rabbitti amanee aakhiraadha, baabaa kiyya. Aakhira xoorataan. Umraan godhi xoorataa kan kee. Ka gandi mursan haa muru, ati kee kophaa muradhu niyyaa tee keessatti. Ka umraadha. Yoo amanni lama si dabre, ka sadaffaa ni goota duuba. Akkanuma kanaafi. Yoo amanni sadii si dabre illee afraffaa godhuu dandeessa, yoo akkanaan siin jee deemte duuba. Afraffaa si qunnama Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Biyya maallaqa tolchan jirtanii, yaa jara keenya, anaa wajji waliin qixxaatinaadha. Umraa godhaa duuba. Bismillaahi. Maal faayidaan biyyaa yaataniif yookaan firraa anuma wajjiin galtanii maal tetteenyi duuba? Egaa maali mee walmonni walirraa, wanni horiin kun, wanni carraayitan kun, mee akka kiyyaa kanaa ol isin godhe, mee maaltu jira horiin mee? Egaa bara ta'uu qabaa, bari waa ta'uu qaba, yookaan maaluma ergaan isaatiin jaabaran. Hiikummaa isaa maali faayidaan? Nama hin qabne irra ati mee maali wayyaa wanni ati wayyoytuun? Mana jirjiiruu, makiinaa jirjiiruu, mana ribaan fuutee umrii kana kafaluu, ilmoo dabarsuu, kanaan jirjiiramta. Egaa mee horiin kun karaa Rabbii keetu waan takka ta namni hin qabne, wanni ati carraayite kun, huurkite kun, Rabbi barakaa sii haa godhu. Nama biroo ka waan kana hin qabne irraa ibaadaa keetti maaliin adda si godhe? Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi bira dhufanii, "Dhahaba ahlu dusuuri bil ujuuri," jedhan, komii dhiyeessan Nabi fuuldura dhaabbatanii. "Yaa ergamaa Rabbi, warri harkaa waa qabu mindaa hedduu, sawaaba hedduu galmeeysanii. Salaata wajjuma salaan, soomana wajji sooman, jihaada wajji goona, hajjii wajji goona, ammoo jarri horii ufirraa kennataa, nuti miskiinaa kana dorgomuu dadhabne, isaan nu bira dabranii, malli keenya maal?" jedhan. Naggaadee aakhiraati jarri kun duuba. Jara sana hassaduu osoo hin ta'in, akkamiin dhaqqabna nuti hooyii? Hogga kana Nabi alayhi salaatu wassalaam mee waan sanirra waan tokko kayoo waan san gootan, nama isin dura dabre dhaqqabdan, ka namni biroo immoo ka isin boodatti hafe isin dhaqqabuu hin dandeenye, nama waan akka keessanii san hojjete malee waan akkasii isinii himuu jeen. "Ee, nu himi yaa ergamaa Rabbii," jedhan. Jarri kana barbaada, meerkuuriidha. "Nu himi yaa ergamaa Rabbii," jedhan. Hoggaa salaatarraa baatan, subhaanallah, ati waan biroo guddoo eeydaa, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, hoggo 33 kanoo kanaame, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir, tun takka walitti 100. Hoggaa kana gootan, warra isin dura dabres ni dhaqqabdan, ka isin booda jirus isin hin dhaqqabu warra akkana godhe malee, jeen Nabiin. Fudhatanii itti seenan duuba. Ilmi wayi dhoysuu taate, ilmiin daangaa hin qabdu bar, biyyaa daangaa godhate malee namni beekumsi daangaa hin qabu duuba. Qilleensarraan furga'ee dachii Rabbii wal ga'ee duuba. Jarri kun jalaa dhaga'e, abbootiin qabeenyaa tasbiya itti seenan wajji. Ammas Nabiin deebi'e jarri sallallahu alaihi wasallam, "Yaa ergamaa Rabbii, warri abbootii qabeenyaa sun ammas waan kanu jalaa dhagayanii godhanii, ammas falli keenya maali?" "Aboo, dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u, aboo tungaa kennaa Rabbiiti, abbaa fedheef Rabbi kennaa, firraa jalaa hafaa," jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra hedduun namni waa harkaa qabu bakka ibaadatti laafa tayaa beeki. Kun jarri amma laafaa hin taane, lachuu wajji qabetu. Akkana ta'uun beeki, dubbii jabaa beeki. Akka kan argatuun umrii keessatti waan jabaadha. Nuti amma fashaalaa nuti qabnu. Namni gama ibaadaa achi gore homaa harka isaan jira, harki isaa zeeroodha. Nama gama Rabbii gore harka qalleeyyii ta'e. Namni gama naggadaa gore gama Rabbiitiin zeeroo ta'e, jidduu lafatti hadiyyoo taane duuba. Akkanaa bara akka Rabbi duraaf atummaan naggaadee dhiiraa kun salaatatti dhiira ta'uu qabda duuba. Atummaan hogga naggadaa saffii awwalaa dhaabbatee maal business classiin deemtu sun saffal awwal dhaabbachuu qabda duuba. Akkanuma kanaame hoggaa naggadaa deemtu sun jabaa sun saffii isaatis awwala dhaabbatuu qabda duuba. Atiin akkana magaazinaa fi waan qabduun shir jette kun kaabaan shir jechuuti saffii duraa ta'uu qabda duuba. Akka kana harkatuun qaalii beeke. Akka kana Rabbi namni kenneef dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u, tanaaf jeeban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa lama wal bira harkachuun tun aboo kennaa Rabbiitii jara jalaa hafaa, Rabbumaa kenneefi je Nabi alayhi salaatu wassalaam. Idan horiin akkana nama godhuu qaba duuba. Umraa tanaa xiqqishoo na tuqe, dhiifamaa wajjin. Insha Allah Rabbi warra umraa yoo tabaranallee isin kutte, amata dhufu itikaafa Masjidul Haraamii ta'u Rabbi isin haa godhu duuba. Mee isin numa niyyadhaa mee. Ee bismillaahi, wallaahi bismillah, kolkolow. Bakiilummaa tanarraa ol ka'a duuba, bismillaahi. Hajjii fi umraan miskiinummaa namarraa dhiixi jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam, akka sibiilli hogga ibidda kaayan wasakni isaarraa dhiqamu nama. Ani waan jarrabee, ati umraa dhayxee gallaan osoo amanni sun hin dhufne Rabbii waan umraan dhayxan sii kafalee maallaqa biroo sii kenna duuba. Dalaguma tee tana barakaa ajaa'ibaa jira bar. Waan ati wacii umra baafsan wallaahi osoo ati amatan keenya Rabbi sii deebisa. Ani hin jarrabe, naggaa na wayin qaraasisaa, wayin dubbadhaa, wayin haasawaa namaa wajjin jira duuba. Sheekha, nuti umraa bara godha jedhu waa baatii 2 osoo hin geenye waan nuti hajji baafsan Rabbi nuu deebisa jedhan duuba. Tirfii biroo sii kenna. Akkasii bar, waan jarrabamee jira bar. Hin sodaatin, mee jarrabii ilaalin. Nin jarraba jetteen godhin ammoo. Kaloo kanaami akkas jedhanii ni laalla yoo jette badee beeke. Hin ta'u, hin godhamu. Ati umruma tee fardeessii godhi, taan Rabbi ufii ta'u ufii ufiif godha Rabbiin tu. Umratun fi Ramadaana ta'dilu hajjatan macii. Ee guyyaa tokko osoo Ka'abaan xawaafne Rabbi sin ajjeesin duuba. Mee aamin jinaa siin jedhe. Egaa hayaatumarraa hanganumaa jira. Jiruunuu hin jirtu bar, kanaa ol bar jiruu biroo baabaa wanni carraaqaniif hin jirtu bar. Jiruunuu hin jirtu. Guyyaa tokko odoo ati Ka'abaan xawaafne Rabbiin akkanumatti fuula isaa sin geessin duuba. Een iyyaa bareedduu Rabbi si haa kennu. Ka'abaa kophaa jaarsi qofti fiiguumi. Inshaa Allah ta jaarsa fi jaartiin wal qabatanii hajjan. Tana hajjiin barbaannu duuba. Akkana wakaraami. Amata kaanis ijoollee guurtee badala boqannaa jettee biyya Awurooppaa tanaa fi Ameerikaa keessan deddeemtu. Umraan dhayxaa bara boqannaa. Waa lama harkatti ijoolleen ta'e hoggasan duuba. Tokko boqannaadha, tokko immoo ibaadaadha. Tokko Ka'abaa agarsiifte ibaadaadha. Bashannana ibaadaa makate jechuudha. Bar silaa qiimaa gatii beeyne udubbii laafaan seenate. Waa lama dalayde, dhagaa tokkoon kuruphoo lama akka jansan. Kan hookanaame yoo shimbirroo lama akka jansan. Bashannana arkatteet ka ruuhitii fi ka qaamasis arkattee galta. Ijoolleenis waa hunda arkatte duuba. Idan maal tayaa, boqannaan teenya umra taati duuba, waggaa cimne akkasii bar dhiirtii amma boqannaan isaa umraadha duuba. Boqonnaa amatatti namni fudhatu san umra godha, ilmaan isaa, maatii isaa, umralleen hajjilleen tanin an sii kadhadhu ta kophaa akka hattutti warra tokko keessaa fiigan osoo hin taane, ta maatii fi warra wajji dhaqan Rabbi si haa godhu duuba. Santu irra barakaa qaba, wayin argeen siin jaa. Warra keessaa warra tokko keessaa tokkichum tokko laa akkasiimi. Insha Allah wal qabatee maatii fi jaarsaa jaartii walumaanuu ilmaan wajjin insha Allah ta dhaabbatan Rabbi nu haa godhu. Soomanni waan gurguddaa akkanaa of keessaa qaba. Hayaagaa mee waan akkana jiru kana bifa kamiin qeeballaa, waan akkana guddaadhaa kana duuba. Amma kanan gabaabsee irra bahee isin gallakkisaan duuba. Soomanni dubbiin isaa dheeraadha. Waan baatii guutuu ganaa haasa'uu teenyu tun insha Allah akkanumatti jalbultii mata duree waan namaa ta'u jechuudha. Waan akka bareedu kana mee qeebaltiin isaa akkami? Egaa namni akkuma humnatti waa qeebalaa, qeebaltiin Rabbiin fedhuu fi qeebaltiin hawaasa keessa jirtuu fi qeebaltiin nuti simannaan nuti simachaa jirruu fi simannaan Rabbiin nurraa fedhe hoo maal fakkaatti yoo jaan, simannaan biyyuma Islaamaa tana yoo laalte, biyyoota biroollee biyya baay'inaan namni soomanu illee yoo laalte, wallee teessan tanallee dubbiin gaa waan qabuun ooltu tanallee yoo laalte, qophiin amma naannawa yeroo soomanaa kana naannawa mana keenyaa qophiin jirtu. Naannawa manni kun haa xiqqaatu haa guddu akkuma humna isaatti, akkanuma kanaaf akkuma humna isaatti warri mana kana keessaa darsa bara dheengaddaa hunda ala baasee haarawa mana naquu jiraa beek, akka humnaati qophiin, akkanuma kanaaf waan manni kun itti haajamu, waan itti dhuganiif itti nyaatan irraa kaasee guutuu ala gabbaasee haarawa mana galche. Maali? Laanna osoo manaa dhufe jechuun akkanuma kanaaf. Qeebalti simannaa beeki. Simannaa Ramadaanaatii beeki. Mana gidaara kaan haaromsee, kaanis qalama dibee, kaan shurbaa, yaa subhaanallah, maqaanuu kophaadha tasoomanaa tun wanni nyaatanis. Qophiin amma ganda keenya jirtus annin beekaa, qalalawiin amma magaalaan kalaa qubte kun dhaabbata. Wanni kun waanuma namtichi uf fayyaduu deemu. Akkanuma kanaafi. Mana amma mana yoo haxaawan eenyu fayyadde ati? Meeshaa manaa haaromsuun eenyu fayyadde? Nama kitaaba laaluutu baabaamee wayi si hima. Nama kitaaba laaluu ganda dhufe duuba. Korbeessa akkanaa qalaa jee duuba. Nuti darasa turre, gurbaan nutti hime, dhoysanii ganda keessa fidanii achuma bulee eega qaceelchanii nuu himan, darasaan tun wayi girgireessiti jedhanii dhoysumatti kabiira gandaan xarafaan dhufee bulee ganama kute duuba. Sheekha jee kanatti himu kun akkuma keessan kanatti afaan Arabaatiin loqodee afaan Oromootti hiikee gama booda Allahu a'lam jee bar. Toole boo, re'ee qalaa, qalaan korbeessa. Dafaa bakka diimaa irraa muraa akaawaa fidaa jee. Amma namaa dhukkubee beeki gaa, namaaf qalame korbeessi, ati anuma jala deemee duuba. Korbeessi kun garam deemaa jiraan achiraa sii galatu. Dafaa bakka diimtuu irraa muraa, foon diimaa irraa muraa, akaawaa tolchaa, dafaa fidaa jee. Marhabaa, ni fidan. Karra hafee dafaa ciraa, okkotee guuraa, ganamaaf qacellotti haa bilchaatuu jee. Akkanuma kanaame. Amma wanni nama dhibamee dubbatamee masitti. Namtichi kun nama wallaanu jira moo uf wallaanu jira? Namtichi uf wallaanu jira duuba. Akkanuma kanaame. Miskiina wallaahi. Hoggaa mana haxooynu, yoggaa gidaara dhiinu gaarii, inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaala, Rabbiin waan bareedduu fedha, bareeffatuu ni fedha beek. Antu namtu jechuu kiyyaami. Simannaan soomanaa tan akkan seene duuba. Makaddaa faatu manteenya tachi ciqilfatan. Barraadaa fa'aa fi birciqqoo bishaan dhugan tana ta dur haara yoomsan. Lulluuqumaa fi bar lulluuqatumaa. Miskiina wallaahi. Nyaata guyyaadhaa halkanii jirjiiruu. Waan dur guyyaa nyaannu halkanii jijjiirrachuu, waan dur guyyaa halkan rafnu guyya jirjiirrachuu, laa shoof laa faallala. Hirriibaa fi waan kana qabu guyya deebifnee, waan nyaataa dhugaatii jedhan halkanii deebifnee yeruma wal jirjiirre duuba. Kana ka soomanaa je'ee, simannaa soomanaa je'ee lakkaa'ulleen tuulaa duuba. Naggaadeen meeshaa waan akka timiraa, waan akka huccuu iidaa, magaalaan soomana ni oowwiti bar, ni beektaati. Soomana bara hanga fedhe biyyi humna dhabduus, akkuma biyyi humna biyyaatiin yeroo naggaadeen itti sossootu irraa bar soomanni. Akkas inni beektanii biyya gaafa turtan wayi irraanfattanii bi. Gaayoo bakka naggadaa turuu baattan san isin dhibdi, yeroon tun yeroo magaalaan itti sossootu Ramadaanni. Yeroo meeshaan jirtu hundi itti gurguramtu. Afata ka bituu fi sitaaraa ka bituu fi makaddaa ka bituu fi waan bishaanii dhugan ka wanni magaalaan akkana sossootitu ba. Kun waan akka timiraatii fi waan magaalaan itti hajamtu, naggaadeen soomana wanni feetuuf magaalaa sossoosu fidu. Kaloo kanaami dura bu'ee mee baatii 3 meeshaan wanni Ramadaanaa barbaachisu seena seenuu eegala duuba. Ani naggaadee mi naggaadee wajjin jiraanii beeka, dubbiin dalaga, dubbiin dalagaani. Baatii 3 dura, Ramadaana dura meeshaan yoo siin seeniin ati Ramadaana naggada irraa milkooyne beeka. Dura bu'amee timira irraa kaasii waan namni soomanatti hajamu seen. Naggaadeen kanaaf feeti. Yoo kana simannaa soomanaa jaan kuni naggada duuba. Akkana kanaafi. Izan soomanni maaliin qeebalama? Bifa kamiin qeebalama yoo jedhan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa hoggaa soomanni as deebi'e gammachiisaa ture. Jaa'akum shahru Ramadaan. Akkana jedhan, aboo Ramadaan isinii dhufe, baatiin kheyriidha, baatiin hulaan jannataa keessa banamtu, baatiin hulaa ibiddaa cufamtu, baatiin akkanaa ni dhaadheessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isinii dhufe gammadaa jechuudha. Waa waliin gammachiisan irraa beek. Rabbiin nuun haa ga'u. Shuf, hawaasa keenya keessa akkasuma dhamti sun itti haftee ila amma haasawni yoo dawwaltees, yoo nama wajji haasoytes, awwa Ramadaanni nuu dhufe gaa, awwa Rabbi nuun haa ga'u, akkanuma dhageessa duuba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sani waan achirraa dhamasan ta achirraa dhim'ifteetu hanga fedhellee taatu hin ukkaamamne, akkanan nama keessaa deemutti jira duuba. Idan gariin namaa qeebaltii akkasi godha duuba. Waanuma halkan kana keessa, subhaanallah, biyya nuti Rabbi irraa nu haa lagu, biyya Arabaa tanatti yoo achi deebi'an musalsalli adda addaatii fi filimni musalsala Ramadaanaa jedhaniituma waan salaata irraa namaan heewasan, waan Quraana irraa namaan heewasan musalsalaa qophaawa beeki, diraamaa amantii wajji jedhaniituma wal fakkeessanii bizinasa wanni. Nabi, namni masgiidaa saboo eessa dhaqe taraawiya mucaa tokkoon jennaan, gaaf tokko sheekha bar Nabi Yuusuf laalanii naan jee bar. Nabi Yuusuf maal baafaa? Nabi Yuusuf eessa jira? Eessa laalan Nabi Yuusuf? Barka maqaan musalsalaatu bar irraa haqame bar Nabi Yusuf laalan jee bar. Eessa jira baabaa Nabi Yusuf? Mal akkamiin laalan? La filimaa bar filima Nabi Yusuftu sa'aa taraawiyaa san deema duuba. Mee laa sharrii isaati laal. Mee yeroon biroo inuma jirtu? Yeroo ishaa'ii fi taraawiyaa kana musalsalli sun yeroo san deema duuba. San eeguu nama sa'aa taraawiyaa irraa hafee jira kam? Ee soomana wallaah. Ee soomana waa sareen nyaatte duuba. Amma biyyi guddoon Arabaa tun amma saniin dhawamte duba. Nuti nu birallee hin jiru, afaan isaanillee hin beeynu, baga Rabbi nullee wallaalchise. Wa takka kheyrii isallee hin jirtu. Egaa namni akkana godhu musalsalli sun haqaata mana nu girgireeyse. Amma kanaatu qophii jira. Amma kana dhaadheessuu jiran amma ati yoo hordoftee beekte amma hunoo Ramadaanaaf waan akkanaa isinii qopheessee jedhan amma kana dhaadheeffamu jira duba. Isaan kun warri kun waan Ramadaana irraa dhama fuudhu hancoo alanfatanii dulloomte godh taasisu Ramadaana. Ak waan san irraahi duuba. Ka kanaan qeebaluu qophaa'us ilma namaa keessa numa jira. Ammoo qeebaltiin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nurraa barbaadu qeebaltii Ramadaana, qeebaltii tawbaadha, qeebaltii ibaadaadha, deebisaa ilmi namaa yaadatti kennuu qabu, su'aala gaafii deebisaa keyfa nastaqbilu Ramadaana waan jedhu, mee akkamumatti Ramadaana kana simanna waan jedhu asuma bakki deebisuu barbaachisu. Mee Ramadaana kana akkamitti simannaan Ramadaana yeroo daguuti, yeroo gaflaati, yeroo shaayiiti, yeroo bakka bunaati, yeroo kaaffeeti, subhaanallah. Tuula wanni namni isumaa kaaffee taa'u masgida deemtee isumaa kursii isa jira kursillee jijjiirtee achumatti deebite tu. Bar kursii hin jijjiirannee bar silaa kursillee jijjiiramtee bar akka tokko isumaa kursii tanarra taa'u. Wallee birciqqoo dura teessu san malee ta biroollee fixee sitti hin fakkaatu. Ha soomana yoggaa fure bakkuma kaaffee gabba'u. Hanga qabbanti zal gootee achirraa galutti haa namni masgiidaa aamiin numa jiru gurri hunda gahu. Kuni Ramadaanaa mee yaa ahbaabee kiyya duba. Sagantaa Ramadaanaa ibaadaa hujii baatiin Ramadaanaa baatii hujiiti si beeka. Waa baatii hirriibati baatii dadhabbiitillee baatii hifannoota lola Badrii fatii Makkaa dulli kun nabiin sahaabaa isaa wajji duule Ramadaana afaanii haa qabu duba sallallahu alaihi wasallam. Hogga Ramadaanni dhabe hamilee dhabanii mudhiin nama cittee akkasii gaggaban. A'aa Ramadaanni akka nashaadni muslimaa Ramadaana ida'ama duuba. Waan nama dadhabsullee miti, waan nama fashalsullee miti. Idan Ramadaana yeroo akkanaa kana keessatti nyaata qopheessuu fi mana tolchuu fi waan adda addaa osoo hin taane qeebaltiin namni muslimaa itti qeebaluu qabu dura qalbiin namaa gammachuu Ramadaana irraa qabaatu qabdi. Akka nama mana hidhatti oofanii Hoggaa Ramadaanni as garagale muddamsuu lubbuun as nama ga'uu hin qabu duuba. Akkanuma kanaaf muddamsuu Ramadaanni nu dhufe jedhanii namni muslimaa muddamsuu hin qabu. Akkuma amma gammachuun jiru kana, gammachuun nurraa mul'atu kana, baatii Ramadaanatiin Rabbi isa gahuudhaaf gammaduu qaba duuba. Sii maatii kee keessa jiru warri kan kee nagayaa, maatiin isaa nagayaa, maatii meeqaa diigamee abbaan irraa yataamaa ta'ee, jaartiin harmallaa taatee, suuf dachii duniyaa tana mee ijaan ilaali subhaanallah. Ilaa amma naa fi ati wajji haasofnu kana warra ibiddi itti roobu jiru jira duuba. Amma wajji haasofnu kana nama lubbuu irraa ba'u jirutu jira. Amma kana ka awwaalaa jiranii jira duuba. Kana hunda Rabbi nama lagee nagayaan Ramadaana deebi'uun waan namni muslimaa itti gammaduu qabu irraa darajaa duratti alhamdulillah jee qalbiin isaa bal'oo taate waan Ramadaana hawaasa keenyatti waan himan Ramadaanni ree bira jabaan hin beeka akkamitti irraa oomishannuma jechuu malee Ramadaanni jabaa kana hawaasa keenya keessatti waan himanii beeka. Salaata faa yoo itti himte malee Ramadaana itti hin himtu duuba. Ramadaanni ka isaaniti duuba. Warraa jira ka salaanni bira jabaadha ka Ramadaanni bira zeeroo duuba. Oollaa waliin qabna duuba nuti. Jaarsi guddaan mataa arrillee guyyaan nyaata duuba yoo fedhe. Salaanni immoo saffal awwal dhaabbatee Allahu Akbar jedha duuba. Salaanni itti jabaadha. So, nuti immoo soomanni bar fuudhaa fi heeruma si dhoorka bar soomanni ati yoo soomanne namni sitti hin heerumsiisu bar biyya teenya hin beektu ati. Intala teetillee fuudhan sittillee heerumsiisan duuba. Bismillaahi ka soomana Rabbii nyaatu jedhan. Hin jiru soomanni kabajaa qaba duuba. Amma soomana jabeessaa isin jechuutti hin jiru. Akkami bu'aa irraa buufanna soomana kanarraa. Wanni hin jiru kana malee soomana jabeessaa soomana ofii bakka gootanii qabdan wajji dhiigaa fi lafeen makame soomanni nama keenya. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin ni'imaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Bifa kamiin ree soomanni qeebalama yoggaa jedhan darajaa duratti gammachuu qabaatuu qabna. Gammachuu alhamdulillah gammachuun tun akkanuma itti fufuu qabdi. Rabbi nuun haa dhaqqabu ammallee Rabbi guyyaan kun ree guyyaa dheeraa Rabbi warra isa dhaqqabe Rabbi nu haa godhu subhaanahu wa ta'ala. Lammada tawbaa qulqullii jedhaniin amma Ramadana dura jirra. Tawbaa qulqullii godhuu qabna duuba. Namni hoggaa hajjii godhuu deemu jedhan haqa namarraayis qulqullaawee, nama miidhes dhiifama gaafatee, haqni namaa yoo bira jiraates galchee, akkasitti niyyaa qulqullii saniin gama hajjii haa deemuu jedhan. Maaliif? Bifa bareedan ibaadatti seenuu jechuudha. Ramadaana fuula dura kana badii takka takkaa qabnurraa tawbaa qulqullii gama Rabbii keenyaa deebinee, tawbaa yeroo hunda dirqama, Ramadaana qofaami, ammoo amma irra jabduudha. Dogoggora tokko tokko kan qabnu yaa Rabbi nu araarami jennee nutii qalbiin saafiidhaa gama Ramadaanaa seenuu nu barbaachisa. Dilii hedduu nurra jira ni beeytan, baatii guutuu waan amata guutuu dalagaa turre waan lakkoofsa qabuumi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka Ramadaana kana keessa nu araaramu tawbaa bareedduu Ramadaana dura dursinee tanaan Ramadaana qeeballa. Namni Ramadaana keessan tawbatin yeroon tawbatu hin jiru jedhan. Namni Ramadaana keessan tolin yeroon inni tolu hin jiru jedhan. Namni Ramadaana keessaan araaramamin yeroon isaa araaramamu hin jiru jedhan duuba. Leannahu rahmata bal'aa kana keessa namni agame yeroon inni araarama arkatu ni takkata jedhaniini. Kana tokko, lammaffaan tawbaa bareedduu. Sadaffaan niyyaa qulqullii duuba. Sadaffaan niyyaa saafiidha. Rabbiif ikhlaas lillahi subhaanahu wa ta'ala. Man saama Ramadaana, hogga soomannus Rabbiif, hogga salaannus Rabbiif, hogga sadaqannus Rabbiif. Afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadaana jedhan, ni beektaa? Irra caalaan kennaa ati nuti kennannu kennaa Ramadaana keessa kennannu jedhan. Maaliif? Yeroo darajaa qabdu wajjin wal qunnamte jechuudha. Kennaan nuti kennu ta yeroo biroo irra dachaa kennaa Ramadaanaati jedhaniini. Niyyaa bareedduu tanaan ikhlaasan Rabbiif jecha qulqullina kanaan gama soomana qeebaluu deebina. Kana sadaffaan akka soomanatti qeeballu nuti. Afraffaan murannoo jabduu jedhaniini. Akka Ramadaana baranaa kana kheyrii keessatti dorgomu. Akka Ramadaana baranaa kana saatul jammaan hamma danda'etti nan dabarre. Hanga danda'ametti masgiduu fedhe haa ta'u. Hamma danda'ametti yoo yeroon tee sii kennite, egaa namni tokko ka'uunoo bakka hojii gaara san jiru, biyyiin teessan ta adda fagoo sani, dirqama saatul jammaa achi dalagaa san cancel godhee salaata haa barbaadu jechuun nillee hin danda'amu, nillee hin ta'ullee, haga dandeessetti ati salaata jammaa yoo arkachuu dandeesse Ramadaana kana keessa jammaan akkas hin dabarre jibbaata godhuu. Taraawiiha galgala saatan kana ni garta. Taraawiihni kun akkas hin dabarre ammumarraa murannoo jabduun lafa kaa'uu. Yoo yeroo qabaatte Qur'aana kana akkamitti, baatiin baatii Qur'aanaati jedhaniini, akkami sagantaa teenya keessa galchinee halkanii sa'a 24 keessatti yeroon an Qur'aana wajjin wal qunnamuu qabu yeroo tamii? Biyya karooraa jirtaa, karoora baasi, hin sodaatinii. Bakka karoora sosso'a namni. Tun ibaadaa jabdu waan ulfaattuudha. Murannoo tanatti deebi'uu nu barbaachisa. Ramadaanni kanaan qeebalama. Murannoo jabduu jedhaniini. Aziimaa saadiqa kheyrii Ramadaana kana keessa heddummeeffatuu, qaraatii Qur'aanaa, salaata taraawiihaa, zikrii, kheyrii adda addaa duuba. Shanaffaan murannoo jabduu dilitti akka hin deebine. Ganaa dilitti akka hin deebine. Diliin tun tawbaan teenya tawbaa yeroo ta'uu hin qabdu. Niyyaa akkasii hin godhin, tawbaa zalaalam. Shuuf laal, maalin arge wanni irratti, eenyu namticha keenya ka wallisu, Muhammad Xawiil moo Ahmad Xawiil? Ee wallaahi, subhaanallah, waan akkasiin nama ajaa'ibsiisu. Rabbiin kun edaa rahmata isumaa qaba. Nama tana wanni gizee hunda ja'a oolu nama hin tuffatinii. Namni tokko jallata jettee jallina hin kenniniifi. Namni tokko kararra hin jiru jettee kararra hin jiru itti hin murteessinii. Namtichi kun hanga lubbuun irraa baatee du'utti hulaan isaa banaadha tawbatuudhaaf. Akkanuma kanaami. Ee waan an arge san gaa isinis waa arguun ooltanii, namtichi suni Muhammad dhugaatiin ta'uu fedha jee amma. Ee subhaanallah wallah. Amma kanallee waan akkaatiin deebitu, namtichi sun afaan qoqqoqoteet afaan jallisuu fedhe jee. Ani namni biroo yoo waan san je'e ani san waan dhoorku, ani immoo Muhammad dhugaatiin ta'uu fedha jee. Ee wallahi baga Rabbi tawbaa isaa tan tawbaa dhugaa Rabbi haa godhuutu. Akkamitti nama gammachiisa edaa Rabbiin, rahmanni Rabbii keenyaa, subhaanallah, hamma fedhe gabrichi karaa fedhellee amna fedhellee yoo deeme rahmanni Rabbii guyyaa tokko nama ni dhaqqaba jechuu nama qaraaysa duuba. Namni waan rifeensa kiyya san akkam goote, ni gubee jeeni, waan jiru kaasitallee wajjin gubee jeeni bar. Waan akkasii nama ajaa'ibsu, wajjin gubee jeeni. Akkamii akkana goote, waan amata 40 wajji deemte achitti hin deebi'uun feene jeen duuba. Nama toobatee akkanaa bar toobatu akkanaa beek. Namtichi sun akka toobatee naa galee bar. Achitti deebi'uudhaan hin feene jee namtichi sun kitaaba qara hin seene nuti. Namni kitaaba qara illee jecha kanan beeku. Wanni akkas godheef achi deebi'uudhaan hin feene jedhu. Namni biroo tokko rifeensa kiyya san maqaa dhadha'uun ni mala jee, sun haa godhu jee. Ani immoo rifeensan illee hin fedhu jee ganaa. Isallee walitti deebi'uun fedha. E wallaahi tawbaa akkana, tawbaa jechuun maal isaa? Annadamu tawbaa jedhaniin murannoo tana dilii tanatti hin deebi'u jedhanii, tawbaa yeroo osoo hin taane dilii tanatti hin deebi'u jedhanii tawbaa. Namtichi san telefoona illee bilbilaa fi yoo beektan gammachiisa namtichi san duuba. Nama gammachiisa namtichi sun amma akka godhuu wallaale, eessuman kaayaa wallaale, humna hin qabu. Namtichi san silaa biyya guutuu irra waliin baaseetiin baga gammadde silaa ja'an duuba.